Ashamaa akkam jirtu kabajamoo fi daawwattootaa jirraa entertainment bakka jirtanitti nageenyi koo kabajaa fi jaalala maddi isin qabu. Kun jirraa entertainment dha. Ani immoo Abeel Fiqiruuti. Namoonni yeroo jalqabaaf gara chaanaal kanatti dhuftan chaanaal keenya subscribe gochuutiin maatii chaanaali kanaa ta'uun hin dagatina. Akkasuma hundi keessaniyyuu viidiyoo kana laayikii gochuu hin dagatina. Yaada fi qeeqa qabdan koomentii irratti nu barreessan affeerraa keenya yeroo hundaati. Oduu isinitti dheeressu kallattumaan gara viidiyoo reaakshiniitti ceenaa turtii gaarii nu faana qabaadha. Maye mana na beeltu mana tonkai mana tonkai mana beeltani obbolessa mana waanta natti mime mana maali mana tonkai bashya susun wadai maal jada kun mana maali mana tonkai barba mana tonkai barba deba bashya susun ko wanini jolly special jolly ke jolly pranki ojettani fi prankii yeroo hojjettan prankii keessan wantoota tokko tokko giddu galeessa godhachuu qaba jechuudha. Fakkeenyaaf amma namoota jajjabaa akkasii kanarratti maanguddoo irratti prankiin hojjedha jechuun xiqqoon ulfaata. Si abaaru illee danda'a. Prankii kan inni hojjetamuu qabu namoota dargaggeeyyii fi aksesii sooshaal miidiyaa warreen qaban kana. Namoonni sooshaal miidiyaa fayyadaman prankii beekuu danda'u tarii. Garuu namoota jajjaboo akkasirratti gaafa prankii hojjettu xiqqoo ni ulfaata. Si abaaru illee danda'a jechuudha. Namni prankii dhayyoo osoo jettee ta'u itti himte. Prankiin kun maal akka ta'e galuuf ibsuu danda'a waan ta'eef of eeggannoo akkasii akka gootan dhaamuun barbaada. Mee gara viidiyoo itti nuti ceena. Waa isin gaafadhu. Nu gaafadhu. Ananna gubu. Ananna ciinceessu. Amirarra na godhu. Maalumaa warri dhiirotaa dubartii ulfeessitanii bukkeedhaa sokkituu. Brooko. Ookoo. Tapha kubbaa miila laaltee beektaa? Eeyyeen. Taphataan tokko goolii yeroo galchu bukkee dhaabbatee beekaa? Hin beeku. Siin bu'aarsee dheetiin fidee. Taphataa inuma ajjeese dhugaa dubbachuudhaaf hin ajjeese deebii ulfaataadha. Viidiyootti kan nuti ceera. Baay'isee maayina ijoolleen dhiiraa baay'isaa of eeggachuu qabdu. Har'a waan na mudateen sinitti himaa akka hin dabarsine. Magaalaa Bishooftuu keessa utuu hin deemu naannoo hoteela Roosmarii bakka jedhamu galaan jira. Innaatuun galaa jiru shamarran intalli bareedduun tokko quccattee makiinaa wayii dhaabdee minnamin hin dhaabattina. Boona boonsa minaan naan jettee fiiddee natti dhufte. Kana booddee fiiddee natti dhufte akkam nagaadhaa minaan kanaan dubbisee maaliif kana beektii sooshaal miidiyaa gubbaa na beektii jedhee man dubbisee. Kana booddee saayitiin gara saayitii 11 fi humnaamanii keessadha. Kottoo wajjin tursituu minaan makisasii seeraan sana nyaannaa naan jettee. Kana booddee nan deemee jechuun kanaan gaddisiisaa deemee nyaanne. Isa booddee xiqqoo aduun inni. An deemuun barbaadaa jira. An deema naamne naan qo'ee maali qofaa kooti biyyaan beeku bishooftuu naamin daawwachuun dhufe naan jettee maal gochuun danda'a. Naan gaddisiisaa dhaleen biraan ture ammasi. Kana booddee ammas xiqqoo turte irbaata nyaanna naan jette. Irbaata nyaanna naan jette naan gaddisiisaa dhaleen irbaata nyaanne. Isa booddee siree na qabsiisi naan jette. Siree na qabsiisee naan maarree fagoo hin deemnu asuma keessa jira naamne naan makiinaa ishee ol galchitee dhufte. Achitti eegi kana booddee siree annee qabsiisne kana booddee siree mana natti cufatte mana siree jechuudha. Gaafa siree qabsiisoo hollitu mana natti cufatte hin baatu hojiin bulla dubbii keem hojiin bulla naan jette maal naan gaddisiisaa reedheen isheedhee gaafa ciisu ofii gootiyyuu abjuu keessa hin jiru siree irra hin jiru jechuudha ofii makootiyyuu. Kana gaafa sinitti siree marra ciisee ammayyuu abjuu keessa hin jiru jechuudha. Jalqaba isaa baguma abjuu ta'ee abjuu ta'uu baatee dubbichi ulfaata waan hin jedhu qabu gara viidiyootti nuti dabarra. Kun amma dhugaatii disadvantage yookaan miidhaa dhugaatiin qabu keessaa tokko namoonni umuriin isaanii deeme gaafa dhugaatii kana fayyadamanii nama hundatti faa gaafa ba'an namoon hundatti iyyuu immoo osoo ba'uu baatanii miidhaa dhugaatiin qabu keessaa tokko nama hundatti nama qaanessuudha jechuudha. Gaafa kana amma nama kana qofa miti maanguddoo kana qofa miti kan qaana'u tarii ollaan ishee yookaan firri ishee yookaan.
dimension leo so iddo kana jiraatani baay'ee xiqqaa dha jechuudha. Kanaafini video kana mee gara video tti aanutti cina. Shiroofasas oromis pandeemii ajajadhu adusin jedhee maal jette ajajatta? Amma shiroofasasiini shiroofasas jechuun namumati garaa maaleffaata cibuti malee shiroofasasiin oromeeffa tagaabiinoodhama amaariinyaadhaan. Shiroofasasiin? Shiroofasasiin oromeeffa amaariinyaadhaan garuu tagaabiinoodhami ajajatu. Gurbaan kun wallaalee tuma ammoo beekatuma attenshinii namaa harkisuuf akka akkas akkas godhee hin beeku. Osoo hin gaafatame aniyyuu hin beeku garuu waan tokko osoo beektu hojjechuu irra yookaan osuma beektu deebii sirriin taane deebisuu irra deebii hin beeku hin deebii gaariidha jedhee yaadame gara viidiyootti aanutti jira. Ani akkuchaa nan yoowwaa waana maannana maal samaama. Inni barame feestaala keessa godhamamu. Akkuchaa! Miinaanin maannini maal samaa akkuchaa mnaamin yallam enyo baashee yuun soraatu enyo baashee hin jedhe. Gateessa bara gootummaadha. Ati goota dhugaa. Koodii afur durii qormaanni kan baranaa kudha lamaani nukuffisuu yaada malaani baayistee fiddus dhibba lamaani hojjechuuf qophiidhaani. Hojjechuuf qophiidhaani. Nu maraachuuf yaadde nabsu hin maraannu larki hin maraannu. Muuziqaa Leencoo Gammachuu Leencoo Guddinaarraa fudhatame natti fakkaata yeedaloonsa barattoota kutaa 12 baay'ee zoo eessarraan asumarraan barattoota kutaa 12ffaa damee saayinsii uumamaa qoramaata biyyoolessaa qoramaa jiraniif carraa gaarii nagwa ministeera barnootaa kana bakka tuma qoosaa jiru akka malee tiiktookii kanarratti mee gara viidiyootti aanutti jedhu. Gubii galaanaa gaaromsaa jechuma. Gubii galaanaa gaaromsaa jechuma. Shukkutii qabda? Akkam goota shukkutii? Sabodoo. Galaanaa gaaromsa shubbuxii tokko su barsiisa jechuudha ilma isaa. Shubbuxii akkamitti nama dhooftame? Onneetti. Onneetti dhoofte maal ta'a? Kotta. Irree hin qabdati. Foon hin qabdu. Kotta mees. Foon qabdaas. Kun maaliif? Puncha. Qabdaas. Shubbuti qabdaas? Shubbuti meeqa qabdu? Silayyuu ulma garanaa gaarumsaa ta'e shubbuti osoo dhabee na ajaa'iba. Qabata. Kotta. Egaan kabajamoo fi daawwattoota jirraa intarteenment viidiyooleen faniidha jedhee isiniif qabadhee dhufe har'aaf kana fakkaatu jechuudha. Viidiyoo kana warri laayikii hin goone laayikii gochuu hin dagatina. Haga qophii ittaan walagaluutti turtii gaarii.